Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya oduu bohaartii arraaf qabanneen isinitti hima oduu waliin Allalii Girmaati. Biyya Hindii maatii Gujaaraat jedhamu keessaa gurbaan maqaan isaa Ajaay Baaruuf jedhamu umuriin isaa ganna 27 bakka kaadhimaan yookaan hiriyaa fuudhuuf gaa'ela waliin dhaabbatu hin jirretti cidha gaa'elaa maatiin isaa akka qopheessan gaafate. Cidha fuudha isaa ayyaaneffachuuf akka ta'u cidhi qophaa'ee waraqaan waamichaa firoota fagoo fi dhiyoo akka ga'u taasifame. Guyyaan cidhaas ni ga'e. Maatiin dhiyoos fagoos firoonni hunduu akka cidha irratti argaman waamaman akka aadaa uummata Gujaaritti sirni gaa'elaa bakka saakumee yookaan misirroon jirretti gaggeeffame kun akkamitti akka ta'uu danda'e eessumni gurbichaa akkana jechuun dubbatan. Gurbaa kiyya kanaa wajjin waamicha cidha gaa'elaa yommuu waliin deemnu yeroo hundumaa cidha gaa'elaa kan koo yoom anaaf qopheessitu jedhee gaaffiin na lubba. Anammoo hanga inni kaadhimaa fuudhu argatutti haa turu jedheen callise. Inni ani cidha gaa'elaan barbaada jedhee na lubba. An karaa kiyyaan intaloo isaaf taatu barbaadee argachuuf immoo hin dandeenye. Maaliif ilmi kiyya waa barachuuf dandeettii hin qabu? Gowwaa wayiiti. Kanaaf kan dandeettiin isaan madaaltu waanan argachuu hin dandeenyeef cidha kana argee itti haa gammadu jennee maatiin isaa cidha gaa'elaa misirroo yookaan saakumee hin qabne kana qopheessinee jechuun dubbatu eessumni isaa. Wanta akkasiis mudatee beekaa? Kun gaa'ela moo of gowwoomsu jedhama. Maddi keenya The Indian Express. Namni hundinuu daa'imman suuraa fi daraaraa yookaan abaaboo ilaaluuf ni jaallata. Kanaaf yoo gara abaaboo yookaan daraaraa keessumaa kan daraaraa qaajima kan mukti tokkoon isaa qarshii hedduu yookaan gatii guddaa baasu bitannee gorduuba dinqaa fi mana nyaata itti qopheeffannu keessa keenyee akka ijirra buufatu goona. Daraaraan qaajima yookaan tsigareedaa inni jennu kan bifa halluu bareedaa gurra qabu kan guyyaa 2 yookaan 3 ega ture booda coolligee nagaatti nuun jedhudha. Amma garuu lubbuu isaa dheeressuuf falli argamee jira jedha odeeffannoon har'asiniif qabanne. Daraaraa qaajimaa kan urgaan foolii isaa fayyaaf tolu. Biqilaa mana biraa qabaachuun fayyummaa keenyaaf hedduu gaariidha. Abaaboon qaajimaa akka dafee hin cooglannee fi dinnicharra suuquun mala ta'uusaa qorattoonni ni mul'isu. Rakkoon isaa dinnichi immoo gidduu kana waan sababiin hin beekamneef gatiin isaa qaaleera. Haa ta'u malee dinnichi nyaata qofaaf otoo hin ta'in abaaboon qaajimaa yookaan tsigareedaan lalisee akka turuuf ni gargaaraa jedhu qorattoonni. Kan gabaasee oosiidha. Oduu keenya kan xumuraatiin Zimbaabuween 100 ta'an Chaayinaatti niiree Dubaay miliyoona 900 fi miliyoona 74.8 gurgurte. Maallaqni kun gara shilingii Keeniyaatti miliyoona 200 fi miliyoona 73 kan ta'udha. 100 kana kan gurgurattes waggoota 6 darban keessatti. Zimbaabuween gabaa arbaa kana saamuuf sababii kan itti ta'e arbee waloree waan baay'ateef jecha gara maallaqaatti jijjiiruuf dirqamte. Akka oduu himaan dhaabbata bineensota bosonaa Zimbaabuwee ibsetti Zimbaabuween bosona kaloo bineensota keessatti 84 kan qabdu yommuu taatu kaloon ishee garuu 450 qofa dheechisaaf qabachuu danda'a. Kanarraan kan ka'e bineensonni bakka kaloo isaanii keessa lo'anii mandara namaa seenuu waan danda'aniif rakkoo kana hir'isuuf gurguruun falatee argameera jedha gabaasni MSN. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun bohaartii arraaf qabannee kanuma torban oduu bohaartii kan biroo kan isin bohaarsan isiniif qabannee dhiyaanna nagaatti.